Aku opsi tulan jedama. Egaa nuti akka haalli simannaa naannoo kanarratti nuuf godhame baay'ee gaariidha, baay'ee nutti gammada, baay'ee galatoomaan isiniin jedha. Nuti gamma qabsoon keenya xumurate jenneeti miti karaa nagaatiin qabsoo gochuudhaaf kan nuti barbaannu qabsoon keenya xumuran arganne. Nani murteeffannaan qabsoon waa'ee dhiibbaa saba keetii yookiin sabni kee miidhaan saba keetii siquuqa gaafa siquuqe immoo hin ulfaatu qabsoon. Yoo itti galte ta'e namatti hin ulfaatu. Kanaaf ani akka shamarrummaa kootitti qabsaa'ee saba koo bilisa baasuu fi biyya koo bilisoomsuudhaaf kanaaf an dhaabbadhe.